real estate luxurious ta'e dizaayinii biyya Awurooppaa biyya Ameerikaa fidee Oromiyaa keessatti ijaaramu har'aaf nun baasu. Oromoon tokko bitatee keessa jiraachuu hin danda'u. Nama maallaqa qabu kan biraa fiddee qe'ee keenya keessa akka inni jiraatu maal godhu yoo ta'e malee uummanni bal'aan kan afford godhu garuu immoo standardii magaalaa keenya boru gadi buusuu karaa hin dandeenyeen real estate akkasii uummata galii giddu galeessummaadhaan qabu kana kan hammachuu danda'u rakkoo mana jireenyaa isaa hiikuu danda'u dhaabbata constructionii kana irratti hojjechuu danda'u cinaa yoo qabaanne magaalaa keenyan guddisa. Rakkoo mana dhabaa standardii nuyi barbaannu nu ijaara nu hojjeta ofiin guddata waan dargaggeessi keenya irratti hojjetuufis gabaa ta'e fuudhee fi yeroo tokkoyyuu gabaan kun itoo walirraa hin citiin hojjeta. Akkasitti walitti hidhamee wal utubee wal gargaaree akka inni hojjetuuf dizaayin kan ta'e.